harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqeeshow torban torbaniin toora feesbuuk yuutuub akkasumas televizhiinii FIB'tiin kamisa kamisa galgala keessaa sa'aa 3 aga sa'aa 8 daqiiqaa 40tti irra deebiinsa badduraa ganama ganama sa'aa 5 aga sa'aa 5 daqiiqaa 40tti kun hundumtuun yoo isin jalaa miliitte guyyaa keessatti sa'aatii 24 guutuu yuutuub chaanaalii qaanqeeshow kan daawwattan sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 21ffaadha sagantaa gingilchaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jireenyaaltichi keessan kun qaxaleen keessan haptamuulamuuti kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan yuutuub chaanaalii qaanqeeshow sabiskiraayibii gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 21ffaa waggaa kanaa bara 2022ffaa akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Governor and Associate. Gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Governor and Associate. Balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul, Minnesotaadha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul, Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskootta tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Gobana 5 yookaan immoo 1888 462-3625 Governor and Associates sagantaa gingilchaa guyyaa irraa ispoonsara gootaniifis kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan biyya Ameerikaa keessatti afaan Oromootiin tajaajila argattu balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma maatii dhimma immigireeshinii dhimma yakkaa kamiif iyyuu Governor and Associates lakkoofsi bilbilaa 1888 Governor 5 yookiis 1888-462-6625 Governor and Associates ispoonsarri keenya kabajaa lammaffaa Samuel Branu Integrity Reality. Warri kun onarra. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Birhaanuu Integrity Reality isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Birhaanuu Integrity Reality. Saamu'eel Birhaanuu sagantaa gingilchaa marsaa 21ffaa ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa Minneapolis Saint Paul Minnesotaa keessa jiraattan mana bitachuu yoo barbaaddan mana keessan xiqqoo gurgurtanii guddaatti galuuf guddaa keessaa xiqqootti galuuf appaartimentii namaatti maaliif horii kaffaltu mana mataa keessanii qabaachuu otoo dandeessanii biyya Ameerikaa keessatti afaan Oromoon tajaajila isiniif kenna. Saamu'eel Birhaanuu lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 Saamu'eel Birhaanuu Integrity Reality. Baratuu gingilcha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 21ffaa torban kana furadhee dhufeera. Gingilchaan guyyaa irraa furadhee dhufe otoo hin darbin dura torban darbe kana hojii manaa tokkotu nuuf kenname sooshaal miidiyaa kana feesbuukii miila tokko wanti nu dhaabaa ture.
waye Jawar Mohammed, waye Jawar Mohammed. Jawar Mohammed ergamana hidarra ba'e imalla lama gode imalli inni tokko gara makademe ture so mana keesa namna cirra bada afarse sinjiru namni waso ko jede sinjiru alhamdulillah ma bagana ga natte bagana ga galte ra isanni garu gara Nairobi imalle kana wamba yetti nyira namota addada maqa taagi wolin godani Jawar Mohammed gara Nairobi imalle jira jiran albaca da bale fati ojin walgaani namota maqan san dadda man baye san keesa garu wanti baye nagaddisi se arja oromo soresta oromo obodin ku dayas Namota siyasa kesa jira ni wambar badan jira. Namota siyasa tintala ni wambar badan jira. Malif garu obodin ku achi kesa galchun akasam barbachi se nafingal. Namo ni wankana gora ni wan warana vili summa oromo tifuka manfakato ya muasad. Watoko wan umati kenya daga chunka amnatoko nisi hitima. Akuma maka warana vili summa oromo tingarento ku ijarame bosona ti ergame. Ammas degartota warana vili summa oromo fakata ni war ijarama ni social media kesa jira dujira. Yero dubatan yero hasan yero wa matansan wan warana bilisumma oromotif gaddan fakkat wan warana bilisumma oromotif kuka man fakkat goru warana bilisumma oromotif kesajiru warana bilisumma oromo sawo bambar bade de kedella kesahike akabar bade fuude biyet galu fakkes warani bilisumma oromo kayo daf manabe warani bilisumma oromo walla fakawote mana be'e qaba Jawar Mohammed Nairobi du madake forana bilisumma oromo fuude biyettingalo jiranal baca da bale wanu Nairobi da kane forana bilisumma oromo fuude ningal kanandros yalame ture hintan warri kun gan hojin sani man warana bilisumma oromo tif Jawar akasumas aktivistoto oromo mora qamso oromo kesatti akanagan inergamnef akanamni yada tokko walduka hindemnef afam faji umuraf kana facasa jiru yero kana facasan wa warani chaf gaddan fakkatu garo walti busa jiru akati naganer ganni alkani guya sirati dalagam Jawar Mohammed Nairobi miti Australia Madagascar biye barbade da kudanda haga biyusun visa latte fit iyam enyu isanga facisu Jawar Mohammed Nairobi dake warana bilisumma oromo hisi sudat warana bilisumma oromo kanandura wa mbaje tu jalame wotte sun intane jawal harras debe wan sana ke sarka sankatu tariya kama ngudumma tirake wajina so udanda walargu dando walim mariachu dando garu sawan warana bilisumma oromo sawa fakkestani dalladu makesa bambar bare dake wo jere o febi yette galsu sin tim fakkatana wardi kana goda jiran wan warana bilisumma oromo tif kuqaman fakkatu Wari kana goda jiran wan warana bilisumma oromo de garen siti bakka jajuru afan fajinu giddottu majuru akkanuti wollul akkana gannu ke setin argam akka oromo ntas gabbae wolin indemne fi wana kasifa casu wana kasifi dani nutiken hoji wana nutiken nuti mo kana ra iya ol nuti mo kana ra maracha ol kanaf olol la kasakasi kun gafa bitlani fi dani dufani afan nu ko ani e setto jetame expire din sammo yomi qama kotif mal nagar gara Proteini maling kesar gada, summi malik aba wanjeru da banneo ilalu banne, nufachasa, kanafin jerjere, aku ma wankana da gefaden, gadi be endu banne, korano matako tiga gese, yada matako tiga kene chufin gadi be, hala kanan, hau bannu, wan hundu mati jerjerun, gari miti. Barri hagin gilchu, barri hagin gilchu, barri hagin gilchu. Dawa tota da gefa tota kenya gilcha kenya marsadi demi to kofan kambra wanti walin ilalu taklai ministeri kenya nati kol fairo taklai ministeri Dr. Abiy Ahmed erga gafa angoti dufani maqa olantum maseratin wanti san ummat oromo ratra watin injur wan baye ke ummat kenya samai ke wanti nenta injur Mucati kotor raja fam dubarti ulfa make amane dati guran mane ida rabasa ni baketa jason make amo refasa guban wamba yete warra garu danga darbe hidate ummata kenya fitature nanno wallaga ba kesa nanno karayu wallo kesa maqa fannotin ummata kenya fitature iya ture seratti diesa jenegana ummata kenya ra gadi qaba Olantumman sera oromo duwarati miti gama kanatis dalagu qaba jenne iya turre amma wan kana ra wacha jiru wan tef galatoma churaf galatoma kanin jiru wan san nama hidanif miti warri hidaman suni mo oromo miti sabab ra da kanafan gamma de foton tane warri danga cabse qena marra nama bukisu mana nama ratti gubu nama ajjesu warri yakko ojetan kun seratti diachu wan qabanif
Seri biyati ummata sabab sablammi biyati ke sajiru hunduma ijato kone lalu kab. Hammo nat wantra wachatu le oromorati. Warni kungaru kuyasafa hidatani isnai peri batani matresi batani negaram biyati ke sa fokora de maturan. Olan tumman seira sangra terawan amma jal kabir. Amma wanti jal kabir kun jabate tafufu. Nami hundum tunun ijato kone ilalamu kaba. Come to phone, come to golta. Hagamu miche ministera Ethiopia taaneti hunduma seerati Yesu kabu. Wanjel kabdan kanaf galatoma. Warra ummata kenya kera buki sajuru. Warra mana ummata kenya gubajuru. Warra jarsa kerati ajje sajuru kun seerati yachu kabu. Abba fede mantain seerati yachu kabu. Wante efan harra galatoma isani jechuda fangadibe. Kanamu gafa jenu wanti goram hunduma ni mo officiali tau kaba. Halkan deka ni manarra namak abun sungari miti. Malif ofama. Namni yakada lage namni badi balde se tokko guya safa yodatte harka saata ate nan duddubatti ite fuute sokite namni biralle ilale bor yakko jechu rabaqata isingaro kuma warabe sal kadde tani qabdane kabar badden gojjun sun namota birati barum santo warabe sa isal kande mudu wara barum tata warabe mo warabe samal godo kana buwan gota nunduma mo guya du masafa gora worri kanis argani akasan wan sana jilan namota yakkadalaga namota ummata kenya bukisa jira namana ajjesu namana masamu hattuba qabate manidati seratti nudiyessa wanti jal qabame kun jabate ittifufu qaban sidin jira galatoma baratu gingilcha dawo total de gefo total kenya gingilcha kenya didemi to kofa ke sette kabra wanti wolin ilalu hoji artist yegille siraj hoji dinki hoji ba ye bareda hoji ijana mat tolu hoji gurana mat tolu bareda hojette hawasa brange se jirti kun pente islam kristan waqefata orthodoxin jeru namni hunduma dagefachu kandando hoji bareda hojette yegille ulfat baye sigalate fachum barbada horribly kana fakato jinse Gamai kan duduk betulnya Davis te, akak-akak kau faham akan diadat duna gote. Gagura gavan rukuk akak-akak kau diadat. Ijo lumati, nafud e gagura busu deh. Nalkan-nalkan ini damma fanya cunjalat dah. Yadan no sana nak kisah fit deh. Oji cii baje, oji dinki, oji ijana mati tu luk. Abijen oromia malak kesem fakat bullo betulnya. Hillo abba bora karena fakati yagil le. Juga wanan jerung kabani. Yeroba irade debe ilalain jera. Hedun serra gammade ku wanka nandura daga amen benne wanka nandura ojjeta men benne hoji baredara video sa screeni guddara tiyo ilalten baye namat to lakata net warabame qabiye oromiyan qabdu tokichu banfure biye kesanu kwa fageenya ta amattumale Kemarin musik atau apa cura ambai ya wasa kayaknya guys. Tiada nih beka mani. Kena ya rojal kawatif instrumentin haran ya gille dan. Oh jadi mega lag kefa mekun dubar tota jolle kemarin kayaknya. Warna berapa mo hamil ya gudda ta kun hoji aja ibat hoji ding kira. Edu kesan tu jera dan dete ada warni kap dan gitar atau apa cu kirar atau apa cu mesin kota apa cu keyboard itu apa cu ambai ya warna dan desan tu jera. Ya gille karasi ni saat ejur tikaran highway mbala da shamarran kenya yollen durba kenya jajjabada hoji baaje namal toloda Bye.
baye hoji hoji dinkeda baye ragam made baye na matitola wanguruan nage suduwa miti wachi simbro wachi galana kilensisa adansa akatani tinyata ojetan akatani tishubisan hundisa baye na matitola gamma chugudan rakaba video kun kangalla kifamejiru vision entertainment gubada akalala shamarano taken dejabesa kasumas adaf tourism bunno badelle isinis baye galatoma atike setti makansani credit injira shubisto na tike jirtan wor video kana warabden wor video kana wojetten undikesan galata gudda qabdu worinya ta ada kana wojetten wor wan kana kesetti qoda futan kunoji salpamit hoji gudda da qabiye oromon qabu adunya ti beksisun kana fudani ijollet agarsisun biye kana fakkatu qamna jenne jolle kenya kattim barsis movie wanti ojjetame kana ti baye gamma injira yegille jabadu ojin kungan jabate ti fufu qaba Ulfadu Horabula Baratu Gingilcha Baratu Gingilcha Baratu Gingilcha Dawa tota da gefa tota kenya gingilcha kenya Marsadi Demito Kofa ke set kabrawan tu walin ilalu Artist Faran Baddesa Artist Faran Baddesa akuma beka mujero Hunduma ojiba barida ojichuda beka mu Amma shagoye ajaywato ko ojetemo dudanu kutur avdema Sirbichikano kanafakata Ijo lendur bakun qama sani ke selafe jiralal ya mi rezi debi ara ilala ya sura jannat qama sani ke sawallafe injurum fakkatu akata san intigajirani olkan funduran mitim duduban mitim cinata to kotero gajirani olkaani akasum dabani debiu ha wom ajaibat gadiba adem ya sura jannat qaysa yatibue ashita dimi rabil josin dare awisilahi siqta dilalabih hoji faran hojjetu baye keza wonte no tetolu yero baye klippi gafo hojjetu hada mana sati hojjino jeta hada worra sati hojjuwano hojjetu fi wanto kutin salfatu hammachudaf dungachudaf harkaraka achudaf maddi se qabachudafi hada mana sati wante ifin salfatu yero baye garu artistoti kenya hada mana manatti diseni jolle durba modeli bra juwano jitani fi frintatu akabar badde ta undandesu malif hada mana ke so rataka sitide kamtifa bodde mana kanabi baran nan dinkisi wada akabar bade kata ufitu yero baye ada mana sati jiro jeta ada mana ojinga fojetu mokabar bade ta ise daf sirba inqabata inammata inunga tarakon injiratu ada mana sati wante abari ubari barra tekna ganda dabar sine biram borafa itidu fina duri kenya balina itidu fina baye na mata tola sirba bareda da sirba ajaibati hada worra ofi ojin akaka na frita ani sirbun akabarba da kawan klipichi sigabate hunduma arkarra ke siamatte ojin sochote qabde akabarba de sirbu dafi hada manaki gafata wanunduman simjeta kanafi mo faran qabsete jirta eddu galatomi lamanke sen yu baye galatoma wow wow jollen chagoye dichi san kuni mo baye ajaiba ke sumat jollen shamarani qabni sane kuma kunceti deche edmo olka ega jollen akatika de jabesu kam naga rakon jiru mo manni gaba nam television da na kasa jollen shubbi sanis worri wolli sanis gadi ba an kana namni biya ala kuni mo television du marata ko idallate da ke fuda jollen wagga to ko waggala mo bodde chirran jira kabram mo fidani lenji sanin mo gadi ba sunin mo waggala masadi furata kana to rakko gudda nutite television ranga fakka shamarran jollen babbare dun dufan
biyya alaa kana ammoo bucuq godhanii butuudha. Kanaafi ijoolleen keenya shamarran keenya nu jajjabaadha akka kanatti hojii babbareedaa hojjechaa jirtaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna warri shaggoo jedhan kana keessatti taphattan faraan atis baay'ee galatoomee haati warraa keessa ulfina argadhaa warri muuziqaa taphatan keessumatti artist Elemo Ali Adero I'm proud of you Elemon waggaa hedduu biyya kanaadaa kana keessa waliin turre Elemon yeroo baay'ee hojiinsaa artistoota haaraa jajjabeessuudhaan baay'ee nama jajjabeessa haamilee namaaf kenna. Yeroo isaa maallaqa isaa otoo hin qusatiin Elemon nama gargaara. Ammas biyyatti galee hojiidhuma kanarra jirta waan ta'eef Adero I'm so proud of you keep it up hojii ammatti jirtu kanatti jabaadhuun siin jedha. Faraan atis baay'ee galatoomii YouTube chaanaalii Faraan baddeessaa dhaqaati subscribe godhaafi artistoota keessan jajjabeessa horaa bulaa ulfaadhaa. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 21ffaa torban kanaa kan waggaa kanaa fudhadhee dhufe tun hin xumuriin duraa kiliippii gidduu kana sooshaal miidiyaa kana miila tokkoon dhaabaa jiru kiliippii gannat shuumii kanarraa waa jechuu barbaada. Hojii isheen hojjettee ittiin gadi baatee horii baay'ee kanarraa fudhateen beekaa. Sababiin isaa kwaalitiin kiliippichaa muuziqaan isaa shubbistoonni huccuu aadaa uffattee bareeddee gadi baateera. Hojii bareedaa ture garuu bakka itti bade wayii jira bakka wallaaqe tokkotu jira waan kanaan dura nuti dhageenyee hin beekne afaan Amaariffaaf afaan Oromootiin sirbuun akka Abbuu Zallaqee faa waliin makanii sirbuun rakkoo waan fidu hin qabu garuu kan gannatti immoo wallaaqame. Hojii isheetti garuu baay'ee itti gammade horii baay'ee itti baaste hojii bareedaadha muuziqaan isaallee baay'ee namatti tola mee dhaggeeffadhaa muuziqaa isaa. Wayyaa aadaa bitattee ofiisee of babbareechitee mana istiidiyootti kaffaltee ijoollee shubbisanii kaffalee hojii bareedaa hojjette hojii baay'ee namatti tola garuu waan kanaan dura nuti dhageenye hin beekne artistoota oromoo darbanirraa waan hin dhageenye waan haaraa wayii fidde waan haaraa iseen fidde kana ilaallee hamilee isee dha'uu hin barbaadu dandeettii qabdii dandeettii isee kanatti akka isee cimtu hin barbaada garuu akkaataa isheen itti sirbite kun kanaan dura dhageenye hin beekne nutti haaraa ta'e. Waa'een artii oromoo kanarraa immoo dubbachuun dirqama because lubbuu baay'eetu irratti darbe waan ta'eef yeroo dogoggorra akkasii kun uumamu callisnee ilaaluu hin dandeenyu obboleettiin keenya akka isheen irraa fooyyeffattu barbaan erga waan kanatti dadhabde erga waan kanatti horii baay'ee baaste garuu akkaataa isheen itti walaloo jettu walaloo afaan Amaariffaarraa masmara tokko fuute uunjeedha ani maraadhe ani abbarkullee wal keessa laakuun suni uummata biratti dhageettii hin argisiisuuf because. New generationiin amma jiru kun ijoolleen keenya hedduun isaanii afaan Amaariffaan beekan warri Amaaraa ammoo afaan Oromoon beekan sirbi gannat muka citee mukarratti hafe ta'a horii namman itti bee itti dadhabde horii baay'ee itti dhangalaaste sirbisee muka citee mukarratti hafe lafa bu'ee qoraan hin taane mukarratti hafe muka hin taane mee walaloo isaa isin dhaggeeffachiisa. Afaan warra bilchiginnaati. Uunjeedha jaalalli kee nama raache gabbaa uunji koo ida maanni kun. Eeguuf sirbaa jirti bara sirba tokko gaafa hojjettu sirbi kun hawaasa akkasii biratti dhageettii naa qabaata jettee hojjetta kana eenyuun akka dhaggeeffatuuf isaan hin dhaggeeffatan wanti isaan hin dhaggeeffanne maa isaanii hojii rakkatti oromoon immoo akka hin dhaggeeffanneef oromoo hedduun afaan Amaariffaa kana hin beeku. Gannatti gaa hamma kanatti dadhabdee hojii hamma kana lifaatii guddaa keessa dabartee garuu hojiin isee akka uummanni hin dhageenye ishee ta'a sababiin ammarraa gadi baanee dubbannus nama akka dhaggeeffatu hin godhas garuu dandeettii qabdi isee irraa shakkii tokko hin qabu sagaleen isee gaariidha sochiin isee gaariidha bifi isee baay'ee gaariidha bareedduudha. Bakkuma walaloo kana balleessite isee duwwaa miti warri kiliippii kana hojjette namichi muuziqaa kana hojjeteef wanti kun lakkii hin ta'u.
akasitti hin barre artistoota keenya gurguddoon kana nun barsiisne ali birraafaarraa kana hin barre yoo afaan akka abbuu zallaqee san afaan amaariffaaf afaan oromoo waliin mattee sirbuurra koo hin qabu kun garuu wallaaqaa ta'e walaloo tokko achii jette walaloo tokko asii jette nami hin dhageenye akkamitti hin dhaggeeffata moo ganaa nama afaan isaa hiikuu barbaada yoo sirbi walakkaan afaan oromoo ta'e walakkaan afaan amaariffaa ta'e bakka afaan oromoo dabarsitee afaan amaariffaa dhaggeeffatta yookiis bakka afaan amaariffaa dabarsitee bakka afaan oromoo dhaggeeffatta kanammoo yeroo kam dabarsita walaloo tokko asii afaan oromoon jettee walaloo tokko immoo asii afaan amaariffaan jette kana gaafa hin jiru obboleettii kiyya hamileesee xuquudhaafi moraaliin seekka cabuuf otoo hin taane akkasii hin sirreeffattuuf warri muuziqaa kana hojjettan silaa jalqaba lakkii waan akkasii kun hawaasa keenya biratti ammoonaatti hin hojjetamne. Gurra hawaasa keenyaa keessa hin jiru rakkootu jira jedha kana lamman gidduu yeroo itti kennadhu jedhanii otoo tursiisanii gaarii ture walaloo isaa obbo Taayyeetu barreesse ta'e hin beeku warra bilciginnaatu barreesse ta'e hin beeku malee obboleettiin keenya akka kanatti hamileensi akka maaliif artistii jechuun ambaasaaddara uummataati artistiin oromoo yeroo baay'ee ambaasaaddara oromooti. Artistiin Oromoo tokko karaa gubbaatti yoo inni badii balleesse habtaamuu yookiin abaluu yookiin galaanaa yookiin taaddalaatu badii balleessee hin jiru sabni biraan artistii Oromoo tokko agartaniitu jedha. Yoo ati jimaa mangaagaa guuttattee karaa gubbaa qabaa deemte ilaalaa artistoota Oromoo jimaa qamaa karaarra deemu jedha. Yoo ati farshoo dhugaa karaarra deemte ilaa artistoota Oromoo machooftu farshoo dhugaa karaarra deemu jedha. Kanaaf hawaasa kee keessatti ati ambaasaaddara qulqullooftee. Ummata kee keessa gaafa deemtu saba biraa keessa gaafa deemtus sababii keetiif ummati arrabsama waan ta'eef of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Kanaan dura nan yaadadha bar tokko keessa biyya dhaqee jaamboo jootee akka inni yeroo sirba reef jalqabeeni televizyiinii ETV irratti afeeran. Ariibuu sagantaa jedhamu irratti afeeranii yeroo jaamboo afeeran kanaa jaamboo akka artistiitti qofaan waamne. Jaamboo maal godhanii? Artistoota biraa gaafa afeeranii artistoota Itoophiyaa jedhanii afeeru warra afaan amaariffaan sirban jaamboo immoo artistii guddaa uummanni miliyoonii 50 ol jaallatu kana uummata oromoo irra darbee sabni biraan jaallatu immoo sabaaf sablammii jedhanii afeeran sabaaf sablammii wajjin jaamboon saganticharraa hafe artistoota biraan naqaniiru kan baattaarraa walaayittaarraa maalirraa iddoo baay'eerraa walitti fidan warra sana tuffatee hafe miti. Akka carraa ta'e guyyaa sana waliin jiraanna televizyiinii ilaalaa turre jaamboon nurra hafe yommuu jedhan dhageen maaliif irraa hafteen jedheen hafte naan jedhe uummata koo salphisuun barbaadu naan jedhe ani artistii uummata miliyoonii 50 olii ta'edha akka artistii oromoo jedhan yoo na waaman rakkoon qabu jedha artistii Itoophiyaa jedhan yoo na waamanis rakkoon qabu jedha artistii sabaaf sablammii jedhanii xiqqeessanii na waaman jedha sabaaf sablammii sana xiqqaatee uummata sana xiqqaateen bira hafetu hin taane. Yoo isaan uummata kiyya kabajan anis kabaja argadhaa kabajaan koo uummata koo waliinidha yoo ani immoo bakka hin taanetti argame uummata kootu maqaan itti badaadha kanaaf hin dhaquu dideen utuun dhaqee uummata biratti dhageettiin argadhaa kaasettiin koo gurgurama garuu uummata koo naaf hin caaluu naan jedhe barumsa guddaan irraa argadha kanaaf artistoonni oromoo bakka adda addaatti. Namarraa baqatu gola keessa taa'u manarraa deemanii maal hin jedhani akkas hin jedhan innis hin jettanii fi kabajaa uummataaf jecha waan nuti hojjennu hundumtuun artistoonni oromoo hojjetan hawaasa oromoo irratti impaaktii godha rakkoo irratti fiduu danda'a kanaaf naamusa ofii eeggattee gaafa hawaasa keessa deemtu moofaadhuma qabdullee dhiqattee qulqullooftee deemta yeroon jalqaba asirraa biyya deeme jalqaba gaafan biyya dhaqee. Sirba hin sirbine wanta ta'eef baasiidhaan hin deema taaksiidhaan hin deema gammadee bashannanaa waan na barbaachise godhaa yeroon biyya dhaqe waggaa isa taanutti gaafan sirba baasee deebee dhaqu haalli hundumaan hin jijjiirame akkasa yeroo darbee dhufe sana baasii qabadhee taaksii qabadhee hin deemu tokkoffaa biyya kanaadaarraan dhufe dhammaffate immoo artistii oromooti. Artistoota oromoo sirboota babbareedoo baasanii kunoo biyya alaallee jiraatanii gaafa biyya dhufan kunoo baasiidhaan deemu taaksiidhaan deemu jedhamee eeyyuutu arrabsama uummata kootu arrabsama waan ta'eefan makinaa kireeffadhee makinaa xiqqoodhaan kabajaa kee eeggattee deemta maaliif kun hundumtuun hawaasa koo ittiin kabachiisuudhaaf artistoota keenya baay'ee dadhabuu namarraa daancitanii kan isaan jiraatan kabajaa uummata isaaniitiif kanaaf artistoota warreen haaraa baatan kun. Waan isin hojjettan uummata keessan arrabsiisa otoo sirban baasin dura akka barbaadde ta'uu dandeessa
akbar band tau dandes gafa garu sirba baste artisti oromo jeramte namusa ke gachu qabd qarradu masirbu argate fakkana walillat esirbun gati to kun qabu enyu bratti dageti argata isani yo atis kana sirbu diste warqe samay ragadi buste fi yusin nagefatan yodo makka hajalu fa tadalag mchufa umnu man qabsite akasan agefatan of gote male sababitti kan ke dagefatan ifin qab wan sanaf jette mo mafrakat afanu mo oromo adadu makke isagana ma waqayon ebise si umesenan fata goditi sirbi yodo barbande safana marifaten sirbi takkonin jiru akas wol ke salaqu ngaru hawasa lamanu bra dageti si dabsisa kanaf gafa sirba basten sirba kisen irriti ada gaf tokko binbinde gurbat ko to sirba basu dube guya sada sakma cerra studio njiran ture rabbi nafse samaru roba dawa bere ture gurpan sirba basu folalo barre fate dube inni gafa barre fate dufu kana kuma garit oromia biya lenca oromia biya qeremza oromia biya gota oromia biya sawa oromia biya harre jere barrefate dube warra walalo sa daggefat adnan patu lakki gintao ko nakasin jedamu jerame walalo sun sirrefame makana masanan kazo kadafi namoni muzika tabatan studio kesa artisto ta baye jire ro baye chol wante wana kasi gafa agartan ummata kesa to tin tikka ta wante police sirresun baye barbaci sada baratu gingilcha baratu gingilcha baratu dawo totab da gefa to ta kenya saganta kenya gingilcha marsa di demi to kofa akuma beka mu sponsor da gochun kanu china dabat gobana and asos gorsa sera barbadu dimma sera kaptu mutanno gabata woggo to kuda sagali oli horannen oggas tajajullu gammachun kenya guddada gobana and associate bala konkolata bala tiyara imma yakka imma immigrationi imma mati dabalate immota sera kamurata tajajilani kennina wajir kenya ni mummen St. Paul Minnesota da Tesson 2147 University Avenue West Suite 117 St. Paul Minnesota wajir kenya isademe Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 Jurutis Kota Tajajla Sinif Kennuf Opida Tajajla Siranut Kennuf Mamilton Kenya Ragada Lakof Sibilbila 1888 Gobana 5 Yokanamo 1888 462-3625 Gobana and Associates saganta kenya gingilcha guyara sponsor agotanif kabaja fulfina gudaisinif kamna sponsor kenya kabaja lemmafa Samuel Brown Integrity Reality Warrigun! Hey! Warrigun! Honarra! Manabitatuv yokan gurguruf yadek abdu yokan manabitun buar gachuni barbadu yo yero jal kabaf kan bitattaniste yokan manwa kabdan gara guddat yokan tikkat jijirra chufetan gartun Samuel Brhanu Integrity Reality singar garu dendaw lakof sabil bila torba jasadi torba afur afur sadde sadi jala marat bilbilun kunnamu dendesu Samuel Brhanu Integrity Reality Samuel Brano Integrity Reality saganta kenya gingilcha marsadi demi to kofa sponsor agotanif kabaja fulfina gudasanif kamna saganta gingilcha guya harrasinif kabade dufi marsadi demi to kofan asumrat golam nejirra saganta bran haga waldebnut turban naga ke sejirada YouTube channel dikenya mo subscribe gochu ndegatna turban saganta bran mo debnut naga